Jiitu baay'ee ati jechuudha. Sii galaa miti, an qarshii 400 500 sii kennuu dadhabee miti. Sii galee ati anuma asii qarshii kee sii galchuu sitti bilbilee. Callisi, callisi, ati ati koo nama haadha kan koo. Jiitu. Galee. Jiitu, mirgi namaa ni Callisi eegamu. barbaadaan ture garuu. Jiitu, mirgi namaa ni eegamu, sultaanaa faama jiitu ko. Dhiifama wajjin. Callisi mabee koo nama haadha kan koo mana hospitaala keessatti na na jala ajjeesisee oolenni nama na birrii haadha kan koo dhukkubsattu birraa na jedhee na qabdu didee. Kan barbaadu gaa lafatti wal barbaadaa. Gadi si buufana lammeessaa ol deebi'uu hin qabdu, dhaggeeffatu taraa kee eeggadhu, dubbadhu jiitu. Taraa kan eeggadhu. Laalme jiitu nan barbaadan ture, baay'ee sirrees asirratti jechuudha. Sii galee. Yaa jiituu koo suuti. Mucaan Yaa jiituu. Lalisee takka illee osoo naaf fidde das na jedha. Jiituu, qarshii kee siin galchine. Ishiin kinoo kana anaaf ishiin akka obboleessaatti, like akka nama fira wal beeku tokkotti waliin haasofna, suma wal dhabbee tokko illee hin qabnu. Oluma kaatee mucaan baga Maal filadhe? Kunoo abbaan dhimmaa dhuftee waliin haasaa jiru. Maal filadhe? Baga Maal filadhe? naan jetti minaan mucaan kun jedhee callisee osoo eeggadhu, osoo hamma konkolaataan sun gubatte ati gubatte jette afaariin taane natti oofte. Maal taate jiitu? Qarshiin kunis akkas baay'ee miti. Of course, haayite namaa birrii tokkos yoo ta'e akka namaati. Sii galee? Haganaa akkas waan jedhamu miti, beekte. Aara lakkii jiitu, bar namni birrii 20,000 30 illee nyaatu baay'eetu jira. Kaleessa yoosuma iji kiyya argamu qarshii 120,000 itti galcheeni block na godhan. Sii galee? Innaa akkasii qarshiin kee kun 12,000, 13,000, boontu maal taate jiitu akka haasofte? 12,000, 13,000 akka isaayyuu. Leeba maal naan jette? Aboo mee uumati bituun laale jedhee block godhee irraanfadhe. Kanumatu ta'e malee yookaan qarshiin isii baay'ee ta'e kaffaluu dadhabee nyaadhee, wanti si lolchiisu immoo yoo waa biraa jiraate immoo himadhu jiitu. Sii galee? Kalas maallaqa Akka danda'u. Sii galee? Anaafas immoo nama baay'ee walitti siqannee walitti akka obboleessaa haasofnee, mallaqa baay'ee, mallaqa gurguddaa natti ergee gara biyyaa si ergee jira. So kana kiraarni nyaata. Kanaafuu gaa kiyaar sirraa qabdi miti isiin giraama meeqa obboleetti? Of course. Meeqa? Madaanii 2,500tti kenne. Giraama moo? Birrii 2,500tti kenne. Giraama moo? Achiin sardaminaan koosinaa kenne isin jenne, gimmaashinaa kenne kana dhowwatte bar. Wallahi. Birrii meeqa? Birrii 50,000 naa erge. Birrii meeqa si hafee? Birrii 22,000 moo 23,000 irraa birattaaf. No, no, no. Yaa 22,000, 23,000 ijaa yoo sirraa qabaatte. No, qarshiin kun Akka isaan kenne birrii 50,000. jira nan laala baay'ee. Ayyee. Akkas. Kun hunduu dogongora jarjara arrabsoo keessatti malee. Mubaarak mubaarak. Yeroo lama godhii yeroo si deebisaa akkaawuntii kee ergii si fagalchu. Wanni aaree kan hundaa arrabse beektaa? Ayyee, maal lallafaan amma maal arrabsite siin jenne, maal arrabsite siin jenne. Haadha kan koo dhukkubsattee obsitaa jirtu akkamitti birrii kan kanaa ergee dide, kana hunda inni waggaa tokko guutuu na rakkisan. Amma ishii nagaa qabdi jedhee, nagaa qabdi jedhee, nan deebisa jedhee maal kan Arrabni naan jedhee immoo argiteettaa keessaan kottuu hin Ayyee, ishii maal arrabsite siin arrabsite. Obboleettii koo maal arrabsite si arrabsite? Jedha namaa jirti ishii. Jiitu. Maallaqa kee nagaa qabdi jedhee namichi 50,000 si galche miti kiyaar. Birrii afte kiyaar mannaati si ban erga akkaawuntii si galchif. No, no, no. Calqabuma inni na arrabsitee na arrabsitee jennaan malee ani wayii qarshii Kalas jennaan nan galchaa na biraa qabdi jedhee dhumate moo dhumanne jara keenya? Waa biraa jira moo salphisuu qaba, xiqqeessuu qaba, arrabsuu qaba moo inni ol ba'ee na arrabsuu qaba? Akka warra na arrabsanu ol ba'ee ani sheemasa jiru naan hin jenne, hin dhufe waamame na biraa qabdi jedhe. Ishii maal isinii gochuu barbaadan isin immoo jetta warri jala jirtan abbaan murtee hin halaas. Isa arrabse, sorry, ana sorry siin jedhe. Wanti biraa Mana ergaa. Elaa jiitu, akkaawuntii erga isiin jedhe ergii fi waraqaa siif ergaa dhibbaan dhibbatti. Dhibbaan dhibbatti. Maqaadhitti na waamaa jirti. Nama Ulfaanni Waaqayyo qabdi anaa. Hin turte, jiitu hin turte. Anaafatti baay'ee jechuudha. Yaassi keenya. Lalisee mucaa jedhamtu takka immoo naaf hin dhufe. Ishi lalisee. Balleessu ishee sii galee. Lalisee mucaa tokkotu jirti beektaa maqaa isii qeesina waamu waamu. Jarri lamaan xalaata turan yeroo garagaratti na waliin turan sii galee. Mubee. Kamisii. Kosiitu eenyu jedhan tokko jirti. Baxaam waliif jarri lamaan dhaabbatu. Yaa Lalisee. Mubee. Jarri lamaan diina turan. Gaafa ana wajjin yaa'u akka takka takka jecha. Namni biraa Oromooti. Fakkeenya amma atii fi namni tokko mucaan Oromoo kan wajjin shaayii bunnaa jettan wayii jechuudha. Erga shaayii bunnaa jettanii yookaan atis affeeri yookaan isheen si affeertu si galee waliinis moolii deemi yoo barbaadde ati warqee bittiif isheen sa'aatii si haa bittu si galee. Wannumti gaafa isin kilaash gootan namni as gubbaa bahee maqaa namaa balleessuuf maalidha? Dhuguma qarshiin 1000 nama aarsee doolaarri 300 nama gubee akkasitti halkan guyyaa gastii nama bansiisee nama teessisee namarraa haasofsiisa. No. Si galee wallaahi hin kakadhe kinoo konkolaachisaan jira amma jechuudha. Rabbi konkolaataa kana irratti haa ajajuun siin jedha. Shaayii bunnaa kaasanii giriyaaf. Waa'ee shaayii bunnaa bakka. Inni laliseen ijoolleen risiitii poosti godhan sun jechuun miti. Risiitiin maqaa kiyyaan yoo xiqqaate qarshii meeqatu ergamaa oola guyyatti. Waan miidiyaa kanarratti haasa'uu hin qabne. Qarshii baay'ee si galee risiitii maqaa kiyyaan ergamu lafarra illee waraqaa yoo osoo argite maqaan kiyya irra jira. Si galee so san fuute malee isiin haa kakattu. Risiitiin kuni kooti akkana jettee jechuudha. Wallaahi la. So akkas ka biraa immoo. Kalaas laliseedha alaa kiyaar laliseeni laliseeni yaadadhu malee. Laal. Kaargoo Laliseeni dhummi mana kana. Ee kaargoo hojjettee gaaf jettu namni mallaqa ergee meeshaa kana bitii akkana naa godhi kiyaaroo. Meeshaa akkanaa akkana naa galchi. Meeshaa akkana akkas naa godhi jedha namni sii galee. Gaafa kana ati maal jetta okay biteen jira siin galchaa akkaawuntii akkanaatirratti haganan sii galcha. Namoota 400 hojii yoo nan haasa'e nama 400f excuse ani kennu kanuma. Qoy siin galchaa na eegi xinnoom ishii rakkoon qabu qoy qarshiin akkana waan akkanaati jetteetu deebima akka tokko nama maraafuu laalta. Sagaleen an akkana qabu akkana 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 naanu wallaahi sobu. Wanni sun hundunnaa akkasii. Laa. Wallaahi sin beeku. Yaadatti. Laa dhufee barbaachisa. Waan akkana waan akkana achi Agarruu jaalladhu shamarran koo. Huutaan ana itti itti kaa'e yoo itti ka'uun barbaachise. Digdammaa lakkoofsa. Okay, ka'umsi isaa immoo lakkoofsa ka'u. Kanan dubbisaadhaan jedhe. Inni dhufe. Ergammoo dhufe. Kunoo naa barreessii jedhamti. Dure barreessiifiiti. Yoo inni maallaqa kee hin kennu jedhe. Kunaa lakkoofsa kee nan qaba. Sis nan beeka. Kottu. Maaliif? Okay. Rakkoo kaleessa uummata irratti irra geesse sana ilaallee malee gaarii sodaannee miti. Rakkoo kaleessa irra Gadalleelaa ofan ajjeessa jettan barreeffama sii barreesse milikeeffadhu ofan ajjeessa. Leesha of ajjeesta Baay'een of ajjeessuudhaaf kan ka'e. Leesha of Dhugaa ajjeesta. Rabbi rabbi ilaala. Shuf, baay'ee Kiyaar yaadadhu mee ofan ajjeessaa akka gootu ilaamee waatsaappii keetiin barreessitee miti ati kiyaarii ergasii. Duree koo. Baay'ee jedhee macarashaarra baay'ee bakka guyyaa irraatti qabee ani lestinaa sa'u ofan ajjeessa garuu guyyaa irraatti qabee baay'ee dheeni Akkiitti bakka haayi jedhiiniiti amma haayi jedhii innuu yaadata maallaqa kee siif galcha jedheen abdii qabaan. Of course. Bira jiraanna. Yoo bira hin jiraanne ofiin dhufa amma qottila. As kottu hin jenneeni duri maal asiin jedhe. Keessaan asii dubbis asiin jedhee. Dhugaadha. Waan kijiban qabne nama 2500. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Warreen kaanillee ashama harka fuune isiniin jedha. Akkuma argitanu viidiyoo tana mucaan kunillee miila hin qabu ture garuu amma miila isaa akkasitti warri maallaqa qabanii akkasitti deeffatee fayyaa isaatti deebi'ee jira jechuudha. Alhamdulillah. Ammas taanaan Oromoo koo rabbii jedhaati. Rabbii rabbii isin uumee jiraati. Rabbiin isin qabeera na bira dhaabbadhaa akkasitti. Warroonni gurguddaan illee jechuudha warri namni isin dhaga'uu danda'u jechuudha. Gargaarsa kana akka waan kana naa deebistanii fayyaa kiyya kana akkasitti naa deebistanii anillee akka isaa kana ta'uun qaba Oromoo koo na bira dhaabbadha. Ammallee ijoollee xiqqoodha nama dalagachuudhaaf cinqamuun nama gana wanni gochuudhaaf cinqamu jechuudha. Rabbiidhaati na bira dhaabbadha Oromoo koo. Isinii fi rabbii gaditti isiniif isin malee waan takka hin qabu Oromoo kiyya na bira dhaabbadha rabbii jedhaati rabbii rasuulli jedhaati. Hello. Hin galleenyu sagaleen haaraa miti garuu. Maali laata? Ishee. Wallaahi. Dogoggorri anas sirreessaa. Nama waamamee dhiyaate tokko isa ta'u. Nama ofii maqaan isaa waamamnaan dhufe isa ta'u. Xiqqeessinuu hin xiqqeessine ottan nan xiqqeessa kalaas wal qixxaanneeyyi arraba ta'a mana arrabaa ta'a namni sheekiinis qeesiinis yeroo dhufe dhaggeeffate maal kun wanti tasgabbii hin qabne nuun jedha. Nama dhufe teenyee dhaggeeffannee haqa namaa nan Kanaaf ani hin beeku faallaa koo galtan adda noo mubee noo jedhaa turtan noo naan jettan maali noon kenna taanaan abbaan barbaade.